hedduutti ni himin. Ayyee. Bilbilatti lakka. Ayyee. Takka, Ayyee. lama. Ayyee. Karaa waan hedduu. Kaaleen nu eegu jiranii. Wani nu eeggatu jiran ta'a. Osoo bakka hin hin bakka hin Laa laa laa. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh kabajamtoota daawwattoota keenya jirra jirtu isin jecha salaamtaan teenya tolan irraa katee lagaa fi gara qaxxamurtee bakki jirtan maratti isin haadha qabdu bum. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh kabajamtoota fi hordoftoota keenya jirra jirtu isin jecha kabajaa fi jaalalli keenya bakka isin jirtan maratti isin bira haa gahu. Kanaaf gaafii dheengaddaa yaada tilmaama jenne san irratti irri guddaan maal jedhan? Laalte? Hin dubbifne? Irra guddaan dhiira filate dhiira wanti leeloo deesse maali jennaan dhiira jedhanii mucattiidha namichi tokko tokko intala kan jee tokko tokko jechuu fedhe. Kanaaf ni deebifnaa. Isiniif deebifnaa jennee sanuu kutaa viidiyoo itti aantu irratti isiniif deebifna jenneeti kunne warri hanga dhumaa laaltan hubattanii jirtan. Hanga dhumaa laalin maal hubatuu danda'een maal hubata? Gaafii nuti osoo viidiyoo haasofnu osoo haasofnu gaafanne hara dhuma irratti gaafanne yookaan viidiyoo daqiiqaa saddeettaffaa keessa gaafannu saglaffaa keessa gaafannus fi nuti daqiiqaa 10 keessa gaafannus hin beekan maaliif mata duree tuqanii irra ori'an waan ta'eef hubannaa hin qaban. Ammas jecha kana gaafii isin gaafanne jechaan jee amma silaa dubbadhe kanaa eessa gaafatee jedhan maaliif jennaan hin laalle ture. Viidiyoo san jalqaba irraa kaasanii waan hin laaliniif eessatti mee tilmaamaa je'e jedhan. Ee bara kana immoo mata duree irra keessee hanga san qabatanii maaltu garuu san booda uumamee maaltu ta'e hin jedhanii numa kutan. Hanguma mata duree san laalanii. Jecha tokko yoo achi keessa dhaga'anii tana bira kutan. Ammoo maaltu eegasii uumamuu deema waan jedhan. Waan gaarii ta'uu, waan hamtuu ta'uu, waan feete ta'uu nama dhugaan nu hordofuu beeka malee namni nu hordofne ni nu hordofuu beeke xiqqishuma laalee bira kuta. Oromoon teenya nu hordofuu hin feetu yookaan hundaa guutu jechuu keenya osoo hin taane ni jarjaran. Anarraa qabi niin jarjara akka mataa kiyyatti jechuudha. Kanaafuu yoo maal nuu kennan himna mee amma xiqqishoo. Waa as kennan malee ni nuu Subscribe godhan. Kanneen. Ee himna. Subscribe waan biraa. Subscribe malee hordoftoota keenya maal gaafattamee? Amma maa as keessaa asii kennan isaan. Dhiis mee waan kana subscribe sanaa beekumsantu kan like Santuu maala godhan. kan naafii jiru takka maa kan akkamatti akkama jetti jechuu as jiru malee. Isin himuuf deemna garuu hin badina hanga dhumaa laala viidiyoo. Leelloo maal deessee jennee gaafii viidiyoo dabartee irra gaafanne san asirratti himuudhaaf garuu waa xiqishoo tapha xiqqaa takka taphannee booddarraas dhimma tokkoon qabaa dhimma naaf leelloo hojii haasofnu jira viidiyoo tana irratti viidiyoo tana irratti wanti sun waan qo'atuudha moo waan boddu dalaguu deemu hin jiina ammoo abbaa jalqaba irraa kaasee hanga dhumaa daawwateetu waan san arguu danda'a. Immoo ammaaf ammoo hordoftoota keenya maal kan hanga yoom waa kadhachuu malee Takkaa homaa isaanii goonee hin beeknu. Mee of kicha waa laal. Keesha qabdu. Qaamsa bishaan kanneen uffadheera. Maal keesha maallaqa maaliif jetti shaantaa? Bas gaa dagadde deeman kana boru bakka boru. Maal fedhan isaan? Maal fedhan hordoftoonni keenya akkuma gammanneetuma wajjumaan taphanneetuma malee. Isaan waan isaan fedhanii numa beekna beekaafi malee viidiyoolee garagaraa diraamaa babbareedduu numa fedhan. Akkasuma si irraa tureen guutuu. Si irraa tureen afaan Isin irraa turu ammaa hon isaanii fin ol baasaanii. Diraamaa moo kishaa qabda? Ah, sida akka maallaqaa deemu. Diraamaa gaa eessatti hin jirre? Jawwaala keessa jirti mana. Ah, Kanaafuu immoo isaan amma amma yaada harkiin dubbatiin. Namni keenya irra guddaa ay mul'ate irra guddaan baduu keessa jira. Ee ka magaalaa jirtan silaafuu itti hin haajamtanii irri guddaan nama ka ijjitii dhaga wantiidha maal jedhanii lambaan akka afaan oromootti hoo ampuulii ampuuliin sun afaan oromootiin afaan keenyatti hin jirtu irruudha. Maaltu lolisa guutuu? Mee hordoftoota keenya afaan oromootti waan tana naa himaa hin beeku ani lambaallee ni jennaan akkasitti ampuuliis ni jennaani waan biraati yoo beekan amma warreen baduu jirtan ani kanaan isinii kannaa Dukkana taa'uu keessanii hedduu na marare. Gizee suuraa kaatanis aduu keessa kaatan. Gizee halkan viidiyoodhaan. Warrumaan beekuun baanaa beeke an kaniin hin beekne ni hin beeku hin tuqu. Gizee yeroo halkan viidiyoon itti daballe warri beeknu dukkana keessa taa'ee nama tokkoon jawwaala kee natti ibsi jeeni. Bari faan hin qabu manni warra re'ee eeguu fi hoolaa eeguu beekee. Hin koflin dhugaa kijiba dhaabe ammaa nama guddaadha. Yaani san duuba hojii godhe malee wayii jaalataniiti miti. Tun nima jirti silaa. Nama jirti hojiidha malee. Ma eessaa biti kun? Akkumatti bitti san suppermaarkeetii dhaabde. Suppermaarkeeta garti balleessuu dhiisu. Achi gadiitiin baana. Ta asuma jirtu asuma bakka akkana akkana bakka karaa jirtu ni agarti. Ta as keessa daleedu jechuun as akkana akkana. Ta ammoo adoo harkaan tachi daleedu. Anniisa bolaan kan seediliyaa dhaquu ni jabaata mana dawaa. Oi. Kanaafuu kabajamtoota daawwattoota keenya gama gaafii himuu keenyatti dabruuf deemna. Tana ni deema. Waan namaati ammaan akkumaan hima tanaaf namaan na bira kaaye haa teessu. Wallahi narra laayina an hoggaa duraa turan jechuun garaa kanaan laafaami malee. Daftanii osoo fudhattanii isin harkaan gahe. Waan daftanii jarjartanii narraa fudhatiniif deebisanii jira. Dhadhaan Ayyee saniifuu ifiin of hojii achi jee bar. Kanaafuu siin na dura hima. Laat na dura si dura si dura ni. Daawwattoota keenya wanni leelloo deesse yookaan lafa keesse. Lafa keesse harkaa qabda. Lafa keesse jechi kan afaan nan jiru immoo yeroo barri immoo barri silaa ka waan himuu deemnu kanaa miti. Kamaan dura bar. Barri ka jara kaaniiti. Jara kam. Aboo lubbuun ol baate malee eega baate inni ni mana jalaa eegina hin qabin amma. Ani si qabutti hin Ittiin jiru. qophaa'ee himuu deemaa. Inni si duraan himaa. Irra dura mis boodaan maali? Bishaan miti. Bishaan dhaabbatee jiru. Afaan nan juga waan si dhalee misan. Ittiin malee wayi. Si dhalee. Yaa. Si dhalee maaltu fide gaa oolmaan dhalee. Hayyeetti miqa. Itti mire. Daawwattoota kiyyaa wanti leelloo deeyse. Niin ta'a. Yoo ana kan itti ni boos. Ashii 100 illee. Rihaala suudii moo haisa? Hoomaa namaa asii dhibba takkaan bitadhu. Hooma bitatanii galii qibsa kanaa fedha waan ta'eef fidi. Ni dhiiseeti qo'atee kaameraa kana dura kutaa sii. Himatummaan. Wanti leelloo deessee Niin ta'a. Taa'ee kan himna nu eegu jiranii kun laamba jarri kasa seequ kun. Inni jarjarina. Hin gaafa waa jedhi. Himire. Ni himna moo dhiisna? Himuu beeman qophaa'ee balaan feete sun haa buutu malee. Naas sila kanaa sila karaa buutu. Hayyee. Taakka. Meeqa irratti hidhatte? Sadii godhee tan himee dafee taakka jiwa kamarraa eegale. Taakka. Hayyee. Lama. Hayyee. Sadii hayi. Mi'a immoo onneen hin qabaaru wayi. Hayyee. Bakka akka akkamitti si bakka? Taakka lama jii sadii gisee teetten ni hima. Iji gudunfadha sangaa jibara dutti ni bira. Hayyee. Gudunfadha si lakka. Hayyee. Taakka. Hayyee. Lama. Hayyee. Karaa waan adda. Kaaleen nu eegu jiranii. Nu eegutu jiran qaba. Osoo bakka hin hin bakka hin Laa naala kayi naala kayi. Naala kayi naala kayi. Hayyee. Ol ka'i ol ka'i bakka. Maqaa wajjin oofa. La ol makayi uume. Jilbibbadha. Dhiisi hayyee oofe naala kayi. Ansi sadiin jiini malee harkaataan lafa kaayee ciisaan bira. Taakka bakka. Hayyee. Lama. Hayyee. Afur. Intahu sirra isgaa sirra isgaa afurii. Akkatti himsa sirra is dafi. Mi'aa immoo walaa leellu hin taphatin. Oi hayyee taakka. Kudhan irraa hin galle kan jira ittiin geetti. Gisa sadii jetti geessanii hima. Oofe 10 hima geette. 10. Hayyee. 9. Hayyee. 8. 7. 6. 5. 4. 2. Intala teesse danda'a si bira kutee. Intala si bira kutee moogam. Intala intala shamarreedha. Wayi maaliif godhan? Kan isa Ati gubbaa jijjiirta. gadi dila kanaa jarri dilleetti tuqaa seentee osoo hin dubbanne sadii irra utaaltee diliidhaa bar sadii irratti deebisa reen. Bakka wai gaafii gosa irraa waan sirri si gaafate. Shan jettee bar Yoom sadii yoom hin jeemta. afur jettee lamatu isaa deemtaa irra jiraatti beekaami. Sanii booda leelloo wanni isin deete shamarreedha. Asirratti inni beeknu himi qaba. Shamarreedha. Intala maali? Intala barana namni ifuma lafa kaa'u eegale. Akkam? Ifuma. Isinumaan jenne. Wayi maali kan tuffii. Maal tuffii maal tuffite? Yaa. Isin tolchitan malee wanni tolchine Isaa tolchi. Kalaas. Kanaafuu kabajamtootaa fi daawwattoota keenyaa hanga viidiyoo biraatti wal deebinutti assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Nagaan nu tura. Jiin kaana qofaa achi ilaalu jiraate maas nu ilaalu jirtu. Suma laalee baran. Suma karaa dhiyaate. Baay'ee dhaammatu kaatti. Akkamiin jedha? Mee mee ati oomsi fakkaate jiin naatu sittiin hima yoo. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hordoftoota keenya hanga viidiyoo biraatti walitti deebinutti. Subscribe bakka diimtuu sana. Diimtuu miti amma adiidha. Tuqa. Tuqaa. Like tana dommeessaa namni dilli ilaaltan kun osoo like hin goonee baatanii buleessoo. Talaattiin boonis. Like tokko malee maal isaan. Hin booni. Hayyuu Hin booni. Ni godhan amma hordoftoonni maal godhu isaa? Saniifuu Saniifuu bakka baay'ee baay'ee. Bakka deemna nu yaada isaan asumatti nu eegani. Ni deemna asumatti nu eegani. Amma Kana. Khalas. Maal eegdan? Deemnee jira nuti wayi. Yalla khayna. Hay. Ayyee ayyee. Khayra. Daawwattoota keenya boruu asuma jirra. Khalas nagaatti karattanii jira ba'a. Nuti yaadee ma laa ammallee laa tattaanii xumuraaru jira la. Wayi baaqa. San utuu deemnee deemaa qabu bakka takka yaanaa wayi.